Shane datin arke am poligi lanna invite share goda assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh gari sahi yana auf bagana gan sultan gari sa sijin do fatiko na auf ita shop ya da invite share goda ala one badadina akami jirtan goto wamba dadina ugumat misoma hojjatani goto wamba dadina uguman junta dabsistani ashane datin arke tiwa kadi goro motu no ampoli filana lamu ashane grisa nungo wo yada akam jirta walyan ne ramadan bagala ga fitani Eid al-Mubarak jalle jirra yada adawi badadina hanya tutulullen cinachasa abi tutulullen cinachasa anshane ratin arke hattu diga oromo tutu hattu diga oromo dulji Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Obboleeyyanki ya kaslama ka dunya jirtan hundiru obboleeyyanki ya horomo da kan kristiana fi waqifata hundi khaysanu salaman khiya khonne rabuke lafa jirtan tisna dakam akam jirtan nageenyi badada invite share godudan saganta teenye qoppi breaking news garagara te ranta narka qabna isi sanirra ballina na soina diyada invite share goda tiko bodani egella dahabu janini dahabe anshane ratin arke tan diga oromo tutu hattu diga oromo tutu jechudan ya grisa khiye yette sirboto barbareda baste jirti isi sanin gara saganta khenya cena tiada barzafi uladura terate jeti sirra terate jeti mata mure nu abdi lana tiada wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh ini desa lokal kita baga najira tanga kali imam badadina ilman romo da kullu badadina akami jirtan anshane datin arke hattu diga oromo tutu wa hattu diga oromo tutu no ampoli filana lamu hattu nu gowom situ umman dikana yetu jirabi ya kaisa kana fa umman yetu jiru sanu hararge sigara galte abso jala dide sifal machu egalan ke umati
way bishaan baargama dikaachasa adawwi doktor abi hanyaatu xululleen cinaachasa adawwi ilmaan badhaadhina hanyaatu xululleen cinaachasaati maaltu afeetanaa invite share godhaa neegala xiqqoo booda sirba kana iddoo tola an ummata keenyaaf akkatti dubbiin galtee na ajaa'ibsiisee beek ummata keenyaaf galtee dubbiin ayli galteef ummataaf gallaa namaa siidumatti beek hullu ta'e bakka seentu qabdu maasha Allah alhamdulillah jenna gaanu hojiin teenya firii argatte laal anshane datin arke ummata ga kana yechu jiru kuba qabaddu akabillalta kanaga akabillalta silarran isini khaye yero dheeraa fudhachuu barbaada yeroo dheeraan qabwanis saniyecha asmat damna dahabo teenya dhaqaati laala daawwadha youtuber raseena gir jaati dhaqaati gir jaa dhaqaati laala ti quba sangaddeebisa akkasuma islaayis ol kaasuun beeytani uma isinii godhuun dandeenyu yaa booyuun dalagaateessanii hofluun dandeessanii gammaduun beeytan gadduu malee dhaqaati laalaati quba gaddeebisa ol qabuu yaa isin bira hin jirtu saniifuu umaa jechuun dandeenyu ammoo wallistuu teenya jabduu fi quuqaa ummata keessa jiru waan ummata keessa jiru nu wallisuu siitiif guddaa galatoomii jennaan akkami jirtan girrisaan idduu tana mataan isaa oowwee jira yaa biyya keessatti duula na filadhaati waan deemu jiru arkaa jirtan maasha Allah aanaa meettaa keessatti calanqoorratti ilmaan hambaan habalee cittee calanqoorra walgaanii lilmee darbitu namni lilmeen lafan buutu xiqqaa guddaan bahee daandii kana hunda akka galaana dhangalaa'e badhaadhina malee duunee argamna jee qaadhimamtoota filannoof dhiyaatan hunda qabatanii duula na filadhaa guyyaa irraa gaggeessaa turan agartan gaa achirratti harkuun dhabdan silaa'oo agartanii jirtanii ni gartan ni maxxansinaa ni laaltan silaa'oo ni beeyna girrisaa kiyya akami sanirraa xiqqoo dhukkubbiin isin kaatee xiqqoo daf jettanii san gubbaan osoo saniif girrisaan heertibiitiinsaa dabalee jiru rifaatuu san keessa osoo jiruuti girrisaan rifaatuu aanaa meettaa calanqotti ummata cabalaq je'ebe ummata dachii garagalche aadaasaa uffate bareedee fadhiidhaan ummata bee dhiichisee badhaadhina bira malee jee duula na filadhaa irratti injifannoo gaggeessuu irratti ummata akkasitti hojjechuu jiru osoo saniif garaan isaan dhukkubu jiruuti maasha Allah ta guraawaatti dhoote jechuudha guraawa lafa seenaa lafa qabsaa'ota biqilchite lafa gootota gaara mul'ata guraawa namni alatti nafne akkasin namni dhangala'ee dambaliin ala gayyaate ummanni badhaadhina bira akka jiru dubbiin Facebook irra akka jirre dubbiin Twitter irra akka jirre dubbiin faranjii karaa daandii faranjii irra rafuu kan san keessa jirre dubbiin juuntaa wajjin booyuu bira akka jirre
inuma takka takka eegzeen allaale wanni girrisaan teenya alaa fi keessatti keessan jirtu silaawu girrisaan ala jirtu waan isin godhu jirtan biyya faranjii tana keessatti nuuf tola oolu jirtanii bar jabaadhaatti fufaa hay jarri kun edaa diina wayyaane hojii deemu jedhee uummanni keenya akka isin baru iftaasisuun keessan allama gantaa aboo jabaadhaa baandiraa TPLF qabadhaa akka gaariitti Geetaachoo Raddaa rabbiin nu haa baasu jaa bobooyaa oofaaka hay galata qabdan ana akka kiyyaatti galata qabdan karaarra baatanii bobooyuu karaarra ciistanii gangalachuu maaliif uummata keenyatti himuu jirtanii jechuun isin diina ta'u warra bara 27 uummata keenyatti akka shilmii xuuxaa ture uummata keenya dhabamsiisaa ture uummata keenya gataa ture uummata keenya ajjeesaa ture isaanii hojii daandiirra baatanii booyuun qabsoo kan ta'in shaqaxa akkatti jirtan dallaalummaa akka taate wanni isin jirtan san ta dallaalummaa taattummaa akka taate akka uummanni hubatu taasisu keessaniif allama gantaa inumaa idduu tana faranjiitu aangorra nu deebisa jettanii namicha Afrikaa liyyuu lukaan budunii Afrikaadhaa ta'ee Ameerikaarraa muudame sanitti xalayaa barreesse jan warri jirraa jirtuudhaan sagantaa isaanii akkamii warri sagantaan teessan jirra jirtuudha akkami dandamachaa jirtu ummanni imaammata harkee jira ummanni sagantaa harkee jira ummanni waan isaan baasu beekee jira ummanni misooma filatee jira ummanni nageenya filatee jira ummanni badhaadhina filatee jira ummanni jireenya firraa jijjiiruu baratee jira ummanni qusannaa maatiidhaa baratee jira ummanni gadadoo keessaa bahuu barachaa jira ummanni booyuu biraa tarkaanfachuu jira ummanni keenya kuusachuu biraa targa'ee jira ummanni keenya qabeenya bira gahaa jira horachaa jira carraaqachaa jira sukkarri duratti juuntaa qoftiin fidduu arra ummata keenyaatu akkuma tabaroosaa fidachaa jira soogiddi duratti juuntaan qoftiin fidduu arra ummatuma keenyaatu akka tabaroo fidachaa jira jimaa jibutaa fi juuntaa fi warreen isaa hojii jiran kwartar dabalatee naggadaa turan arra ummanni keenya waldaan jaaramee akkuma tabaroosaatti harka gurgurachaa ta danda'us waldaan ergachaa dalagachaa carraaqachaa jira jechuudha badhaadhina irratti waan arrabarra isaan bu'e waan kiisha isaanii bu'e waan mana rafanii arkan ummanni ni beekaa jechuudha tiimuu feesisu ummata kana arku jiranii bar laalu jiranii guyyaarraa guyyatti jireenya isaanii geeddaramaa argaa jiranii jechuudha aatiigaa ka dhidduu tana Ameerikaa taatu biyyoota maarree aangorra nu baasaa kanaafuu booyuu qabna jettanii inumaa ni baranne warri jettan xalayaa barreessitan jedhan namni ka qotiyyoo ta'eeti bara kana keessa harqoonni itti seenee lafa qotaa jiraa jettanii tiraaktar dila raabsaa jirru san hin agarreessin hin dhageenye lakki dila qamadii qonnu san quban qabdaniisin maali ummanni keenya qotiyyoo nama godhatee qamadii facaasaa ture ummanni keenya bar jibootaan qotuurraa dhaabbachuu qaba jechuun jiraan akka amma dhalata Harargeetti akka nama Oromiyaa fi Oromoof laalatutti akka ummata kiyyaa ta'utti ummanni kiyya hulii gaggodhatee akaafaan qotuurraa tarkaanfachuu qabaadhaa bar kaayoon tiyyan maali nagarree tiraaktar dila raabsaa jiru mootummaan maali ija isin dhooytu wanni akkasiisan maali nagartanii lakki wahuma qabadiisa haamtuu nagarree isin biyya keessatti haamtuudhaan haamaan jirru bar qamadii itti geessineet kombaayinerri itti geessineet kombaayinerri ummata keenya kombaayinerri bar aanatti godinatti guutuu Oromiyaa keessa barri kombaayinerri deemee qamadii firii baasee yoo jiraate bar bara badhaadhinaa kana maali tana faa gurri isin hin dhagayu ijaan hin agartanii waan fokkotaa fi waan ajaa'aa malee isin waan gaarii gurri dhagee waan gaarii fuunfachuu waan gaarii arguun feetanii yaa girris maalu bataatanii sagantaan jirraa jirtu edaa tanaaf filannoo keessaa baatan akka ummanni isin filanne maqaa beeytanii fi duraa xulluuf jettanii baatan baga baatan maati maali bara 27 wayyaane hojii turtanii amma yeroo Oromoon aangoo qabattee biyya bulchu jirtu tanatti baga keessaa baatan maaliif ummanni isin bareeqa hattoota ta'uu isin bare ummanni gantoota ta'uu isin bare ummanni sobdoota ta'uu isin bare ummanni malaamaltummaa warra yaa'u ta'uu ummanni isin bare tanaafuu uumaan agartanii ummanni nu filachuun taa'u ummataaf badhaadhinaa hojjechuu jira
jiruu badhaadhinaatu uummatarraa jijjiiru jira nuti bakka hin qabnu tanaafuu yaa'ii godhutti fufuu qabna jettanii sagantaa jirraa jirtuu sanii warri haatan bakka keessaa baatan maal qaba xalayaa barreessitan tana itti jabaadha ammaas biyya Itoophiyaa tana biyya teenya Oromiyaa ka aangoorran nama baasee aangoorraa nama buusu rabbii gaditti ummata keenya qofa aangoon tun tuftii faranjiitiin nuun dhufne aangoon tun eebba faranjiitiin nuun dhufne fuula guuruu faranjiitiinis nu harkaan baatu warri san seetan akkamidduu tana jajjabaattanii maa yaadina hin harkattan ittiin jirtan mee laala amma fakkeenyaaf dula na filadhaa kanarratti bakka gaggeeffaman kanumaa wajji wal qabatee mee laala waan uummanni keenya biyya keessaa jechaa jiru akkaataa itti jireenyi isaanii fakkeenya fudhadhu ammaa tana Finfinnee adde Adaanech Abeebee kantiibaan Finfinneedha mee maal godhu jirti mee fudhadhu fakkeenya Aqaaqii irratti arraan tana ummata keenya kalaftii irraa saamame saniif kaartaa wajjin lafa deebisaati haasawni sii goote nama dhugaa yaaduu fi qabsoo haqaa jiru imimmaan itti fidaa jechuudha. Baga qabsoo inni si jechisiisaa jechuudha. Nama haqaaf qabsaa'u yoo taate nama xubbuuf hin qabsoofne yoo taate nama jijjiirama ummataatiif qabsaa'u yoo taate nama faayidaa ummataatiif qabsaa'u yoo taate haasawni isiin arra goote imimmaan si fidaa jechuudha. Wanni nuti arraan tana Aqaaqii dhufneef jette Adaanech lafa isinirraa saamnee isin buqqisuuf osoo hin taane lafa saamamtanii irraa buqqaatanirra deebisnee gadi isin dhaabuu fi lafa teessan isinii kenninee isin qubachiisuuf dhufnee jettee qubachiisuutti hin jirtu kun jijjiiramaa miti girrisaa kiyya maali kun jijjiiramaa miti si biratti jijjiiramni kun kami si biratti mee kun jijjiiramaa miti ati arrallee isiirra duluu barbaadda jechuudha osoo sii taate ati warra saniin irra duluu fayyidaa jechuudha isiirratti arruma qofa amma Finfinnee keessatti piroojeektii meeqa eebbisiiste adda Adaanech terminaala akka girrisaan biyyaalaa keessattuu Ameerikaa fi Kanaadaa fi Awustiraaliyaa biyyoota adda addaa kana keessatti terminaala Afrikaa irraa tokkoffaa ta'e arraan tana eebbifamee jechuudha uummataaf mana barnootaa sadiitu arruma eebbifamee jechuudha baruma kana sadeen kana keessa hojjetamee beekigaa mana barnoota godee obbolummaa nuti Somaalee wajji qabnu mana barnoota Asoosaa kan naannoo Beenshaangulii wajji qabnu mana barnoota Bashaalee akkanumatti eebbifamaa oolee jechuudha arraan tana hin gartuu ati tana sittiin fuu maal ijjitee nagartuu waan fokkottuu malee nuti maas akka girrisaatii miti nuti kaayoo qabna Finfinnee irraa faayidaa addaan barbaannu jennaa bar nuti amma sadarkaan irra jiru hin barbaamu waan firraa akkamii faayidaa addaa barbaanna lafa jireenya jalaa bishaan fuudhamaa gubbarratti kuusni biraa dhufaa faayidaan addaa nuti Finfinnee irraa barbaannu hin jiru Finfinnee nu teenyaa ati teenyaa miti jeeti faayidaa addaa kajeel faayidaa addaa wayyaaneen nuuf fidde nuti hin barbaannu jechaa jirra tanaaf Finfinnee keessatti hojiin hojjetamu jiru san yoo laalte guutuu Oromiyaa keessatti yoo laalte guutuu Itoophiyaa keessatti naannolee hundarratti yoo laalte የሚጨበጥ የሚዳሰስ የሚታይ ተጨባጭ ለውጥ አለ ማለት ነው ህዝቡ ይሄን ያውቃል ኡመን ከደኒ ቢያ ግሪሳን ከየሞ አትጌት ከነ ነገርቱ እንማ ፎቶ ጌታቸው ረዳዳ ገርተኒት ዳንስ እስክስካ የቻ ተወቻ ጅርተኒ የነ ፎቶ ጌታቸው ረዳዳ ተደዮ አራፊ ከነ ደደማ ቱርቴሰን አከሚ ጀጀቢነ ስንፊደ ልማን ጌታቸው ረዳዳ akami lubbunuuf jira yettanii xiqqoo du'eerraa sabbartanii as deebitanii xiqqoo akami indeenno mooraalii xiqqoo buustii isin hin goone Geetaachoo Raddaa lubbuun jiraachuun isaa jechuun hayya girriisaa keenyaan baanaa beeka akami gammaddanii footoon san taamat tokko dura baate ati taarraa yee dhiichis arras fakkaatee dhiichistaa beekte suuraa sana immoo taamata duraati yaa Rabbi nabaasi jiranni goda keessa jiru
يا رب نباسي بدأني تناف حق قبته ديمه حق أنا إنجي فتشاجرا شنين دكان دكاتاتي بدي دممتي فريم ما شو قدي من خيسة كوباسا إفناسا وجرا إقامت ركومتي هاي دمو أنجي أكنا متوقتي موتوما نمو ديدة هتيسوني غافة يتني يتي تريزون منو ما خيسة تونا ميتي منقدورا تورا تاتاو جهني تيسيسن هاتاو وما تيمت من خيسة أجراتو ركومتي أمور شنين تيراليستي شريو جول قبته مو أبان قبينيا شرين ديگر مالين ديگر مال جيه مودام أما بوده تيراليستي جل سيدا جون تاج خديه مسكسم خسري راو في أورومون بالون تم بلسون تاجرتي شراك تاجرتي حجة تاجرتي دبر فدين تينيا هندي غوتام تيجوميتي دبر تجلما بربانو جيني تيجوميتي أمو برسدين دبر خرخنا خايسة أفلم ناس جيني وادم ناس جيني أرسا خفل ناس جيني شغوية بچا اسكسكا بچا رغد بوآ وان فين أقوالاتي متخاص جيني أرسا barootuma masadeen eegaanii fi cawumsi kun dhuferraa kaasee hanga ammaa jiru hokkora kaasuuf biyya diiguuf biyya facaasuuf sochiileen gaggeeffamaa turte hundinuu yoo kalaalamtu taate tooftaa fi malaan siyaasaa fi bilchinaan obsaa fi garaballinaan wanni kun hundi akka milkooyne taasisanii takkallee injifachuudhaan rabbiin irraan waansee jira jechuudha. Alhamdulillah. تكتين كوتال شراچات تفتما فيلانو تلا تمرورا توني تمرام تيماس don't worry إيادين بدارين إنجفتا مالف كبدارين أن درغومي أمتا خنا إفلا تشيسو تنجر درغومي مالين هوجين مالين كبتما لفرت مالين بوابوسين Oromiyaa guuturratti bara 27 wayyaaneen bulchaa turtee fi bara 3 ilmi abbaa gadaa bulchaa turte kana keessatti jijjiiramni ummata keenyaaf dhufa ka bara 3 kanaatu irra caala ka bara 27 irratti walumaa ummata halu naannoolee biraa hunda yoo fudhatte akkasi Finfinnee Addis Ababaa yoo fudhatte akkasuma maaliif haqaan hojjechuu jirraa jechuudha ati osoo gabbaanee halkanuu dhaadannee barbaadda hin taatu kasa ati osoo gabbaanee ummata xuruu goone hin taatu bakka seenaan duraan dalagamte dabarte nutti mammalee nuti ijaanuu nagarre gaafas tanuu himan ammoo fudhanne arrammoo if dura tarkaanfachuu qabna dhiifamaan araaramaan obbolummaan jaalalaan badhaadhinatti cahuu qabna isii tanaaf halkanii guyyaa hoggansi badhaadhinaa ganamaa galgala carraaqaa jira jechuudha. halkanii guyyaa girrisaanis hujii godhatee maaliif girrisaan yaadu waajibbinaan jibbuma yaada tokko deeggarii tokko mormi amma girrisaa tokko faa jira weeta kana kofalchiisu hogguun iid mubaarak faa jee nama fakkeenyumaaf hin kaasa amala girrisaa kan akka hubattaniif hogguu iid mubaarakii baga ramadaanaan isin ga'e baga iidaan isin ga'e baga nagaan soomana keessanii iftanii jee an dubbadde girrisaa maal jaaseet na arrabsaa jechuudha hangam takka akka inni wallaalaa ta'e ummatatti himu jira hangam takka akka inni beekumsa hin qabne iidaan baga si ga'e jee baga waliin nu ga'e dhumatte ajandaa biraarra naan lole waan rakkoon qabu sana adeemsuma mul'ima namaatu kana badhaadhinni kanatti amanna nulleen akkana jijjiiramne ammaaliif warri mataa jabaatee jijjiiramuudha bar nutilleen oromiyaa buqqisna jennee qabsaawaa turree bar jijjiiramnee bar amma bakka maal buqqisna teenya biitii guutuun jennee jijjiiramne maaliif jijjiiramuu sammuu tana fast learnera ta'uu dadhabuun tun eessarraa nu dhuftee hin beeknu jechuudha qabatamni immoo ummanni callisee dubbachaa jira amma ummanni feesbuuka jala hin deemne dubbachaa jira ummanni feesbuuka jala deemu hayaada deeggaruu dubbachaa jira ummanni feesbuuka qabu badhaadhina deeggaruu dubbachaa jira ummanni feesbuuka qabu kan waan shanee fi gareen gandaan wal jaarti namaaf wal jaarti faayidaa dhuunfaatiif wal jaarti hojjechuu jirtu hunda ummanni hubatee jira jechuudha beekee jira
Tanaaf garee san jalaa dhaabbate hundi badhaadhina wanni deeggaru jiru qabatamaan badhaadhinni daandii sirrii irra jiraachuu isaati. Daandii haqaa irra jiraachuu isaati. Guutuu biyyaa keessatti argaa jirtan Baaletti yoo jette akkasi. Adaamatti yoo jette akkasi. Harargee lixaatti yoo jette aantuun pirezidantii kabajamoo adde caaltuun kaleessa yoo laaltan lilmeen lafan buutu xullotti. Misoomaan waan cirootti hojjetame yoo laaltan har'aan tana ajaa'iba duutan. Geeddaramu jijjiiramu dhufaa jiru. Maaliif yeroo hunda maarshiif duraa dhabdi girrisaan maaliif girrisaan yeroo hunda maarshiinsii kanuma if boodaa qofa ta'edha. Gaafin naa deebuu diddeebi'eera. Maaliif makiinaan takka if duraas ni deemti if boodaas ni deemti. Tunnaa isharrii makiinaati. Ilmi namaatis waan deeggaraa waa'ees ni balaaleffata. Wahuma balaaleffachuu qofa maali wanni itti kanname kun ta'etu tana keessaa bahuu danda'u qaba. Ammoo badhaadhinni guutuu biyyaa keessatti injifannoodhaan akka bahu taa'u laalaa harkaa jirtanii jechuudha. Hubadhu qabsoon teenya kan jirtu amma masaraadha nuti. Ati deem gaara keessa caca'e daddeemii ooruu keessa bosona keessa sosossooyi ra'ee namaa qalladhu yoo feete allaattii dhahi nyaadhu is up to you. Sin rakkinu nuti. Ammoo gaafa si qabne heera jala si oolchine olaantummaan seeraa sirra kabajamti jechuudha. Amala badaa hammatummaa Oromoon qabdu garsiisuu hin dandeenye jechuudha. Shiftaaleen yeroo silaa irra Oromoo wahuma fadheenuu irra wal dhabuu hin qabne wal cinaa dhaabbachuu qabdu. Gareen gandaan jaaramte, gareen namaan jaaramte, gareen faayidaaf jaaramte tun wanni tun yoo kamilkooytu taate hegereen isaanii as keessatti maqaa xiqqaachuu teessuuf arrallee dhokatanii waan garagaraa hojjechuudhaan falaasama isaanii kan kufaatiidhaa. Falaasama isaanii kan kadhaadhaa, falaasama isaanii kan ergamaa, falaasama isaanii kan jirra jirtuudha, falaasama isaanii kan boo'ichaa, falaasama isaanii kan kadhattummaa, falaasama isaanii kan gantummaa san arrallee uummata keessatti tabaqaaluuf tattaaffii isaan godhaa turan bara sadeen kana hunda waliin beeknaa jechuudha. Sokkituudha barkaadhi Eertiraarraa galche Dooktar Abiy Ahmed. Sokkituudhaan ka Ameerikaarraayis gale hundi. Ani sokkituudhaan turee biti biyya Kanaadaarraa galees. Hundi keenyaa sokkituu war gamana kaan Keeniyaan galchan kaan Keeniyaa isin galchan kaan Eertiraa isin galchan kaan Ameerikaa isin galchan kaanis biyya Awustiraaliyaa kaanis Kanaadaa biyyuma alaa tanarraa galchanii ka uummataa gale ammallee uummataaf hojjechuu jira. Ka gandaaf gale immoo gandi kiyya masaraan seenne jeebbe. Ka namaaf galees namni kiyya masaraan seenne hanga nuti seennu jeebbe. Qabsoo namaa maqaa godhu jiruuf lola seene kunis. Ka ummataaf jiru immoo taa'ee hojjechuu jira jechuudha. Bakki itti wal dhabne tan waan biraati miti. Tana keessa shirrii garagaraa hojjetame sanuma hunda keessa dabarre. Injifannoon irra geenyetu lakkaa'amtee dhumtu miti. Ilma abbaa gadaa ka rabbiin eebise. Muumicha ministeeraa keenya Dooktar Abiy Ahmed. Akka ijoolleetti mana taaziyaatti argama. Harka qalleeyyii mana diigee jaaru. Kan daandii tolchu. Kan biqiltuu dhaabu. Kan biyya guddoo irratti argamee immoo noobeela fudhatu. Kan qushaasha gujufa keessa haxaawu. Yaa agartanii jirtanii Izeemaan amma karaa irratti fincaanuu eegaltee jirti. Nuti immoo muumichi keenya wanni nu barsiise fincaan dhukkuba akka fidu osoo akka fidu maqaa beekamuuf qulqullinni naannoodhaa barbaachisa uummata keenya tanaa barsiisu badhaadhinni qushaasha tarata. Sammuu dargaggeessaa ijaara. Dargaggeessa gara aangoo fida. Izeemaan ammoo akka godhu jirtu magaalaa keessa fincaantii jechuun argaa jirtan. Tana hunda yoo ilaalte hoggansi nuti arganne hoggansa akkami jaarraa 150 bara 150 dabarre kana keessatti tara takkitti nuu dhufe isa kana kun. Soora isa jaarraa abbaa gadaa taane. Jeneraal Taaddasaa Birruu taane. Jeneraal Waaqoo Guutuu taane. Elemoo Qilxuu faadhat taane. Laggasaa Wagii faadhat taane. Qabsaa'ota maqaa isaanii allakkaawwan finne hunda taane jaarraa keenya kana barasii fi asidduutti hoggansa hayyuu sabaa sablammii haammatee akkatti bulchan beeku kan qophaa'ina qabu kan dandeettii qabu kan rabbi eebise kan nuuf fide isa.
isuma kana gakamaan tan islaama fuudhee ati mana NGO dha miti amatatti laayisansii jijjiirrachuun qabdu islaamninis amantiidha amantiin tun akkuma amantii biraa biyya Itoophiyaa tana keessatti laayisansiidhaan akka laayisansii naggadaatti amatatti jijjiiramuun qabdu isinis amantii takka taatee ragga'uu qabdi jee kasii raggaasise beeki muumichuma ministeera kana paartii badhaadhinaati beeki hankam keessanitti tanaa hubate sattarattee sii deemtummoo niin harka si Allahu akbar jee salaatu sumaan harka si mudawwar kaayyatee deemuu sumaan harka si suduudaa sirraa qabu sumaan harka si areedaa sirraa qabu sumaan harka hangam keetti kana beeke duba hangam keetti akka amantiin tee biyya Itoophiyaa tana keessatti hayyamaan amataan haareeyomaa jirtu hangam keetti beeka tana beekuu nama fayyisa waan deeggartu laaluuf sattarattee deemuu qofaan areeda qootee salaatuu qofaan sa amantiin tiyyatuun dhaloota naa dabarti biyya tana keessatti abbaadhaan akka abbaa amantii tokkoon lakkaa'ama amantiin tiyyatuun jettee isiifis qabsaa'uu danda'uu qabdaa jechuudha qabsoon tun akka milkooytu godhe qabsoon tun ammaas laayisansii amataan haareewwamuurraa walaba taatee amantii biyya kanaa taatee raggaatu taasise muumicha ministeera paartii badhaadhinaati. Alhamdulillah jechuun danda'uu qabde mee jee alhamdulillah maaltu sirraa irrata jee alhamdulillah yoon barreessineef keessa jee giddeella ifuma keessatti alhamdulillah jee waan ati jettu ni harka rabbisa keessatti jee kammoo masgiida quraana islaamaa qabee masaraa galchee matsaaf quddusii wajjin walqixa taa'ee masaraa keessa akka taa'u taasise muumicha ministeeraati maa alhamdulillah hin jenne tanaaf kammoo masgiidumaa'u paarkii san keessatti akka jaaramu taasise muumichuma ministeeraati paartii badhaadhinaati haftirri islaamni akka achi keessa seenee haftiree azaanee salaatu taasise masaraa san keessatti muumicha ministeeraati kan najjaash masgiida afrikaa irraa tokko addunyaa irraa dorgomuu danda'u akka jaaramu hartaa fi maqaa fi maallaqaa wajjin lafti akka kannamtu taasise muumichuma ministeeraati isa kanaanillee ati inni kun islaaman jaalattu jettee gizee dubbattu xiqqoo sittin bushaa'u xiqqoo ifumatti hin baanaa beeka inni kun islaaman jibbaa gizee jettu xiqqoo sittin bushaa'u kanama masaraa keessa yaamee aftirsiisee Allahu akbar goosisee salaachisu salaataa jeenni eessatti harkatti mirga akkasii jijjiiramni kun waan nuu fidee beeyna nuti waan irraa arkanne beeyna waan dhabaa turre beeyna akka ummataatti waan dhabne beeyna akka amantiitti bu'aa nuu fide beeyna akka amantiitti tanaaf itti ciccinaa jechuudha aarsaa kafallee tanaaf kutannoodhaan hojjannaa jechuudha tanaaf murannoodhaan carraa'inaa jechuudha walqixxummaan sabaa sablammii finfinnee keessatti akka dhufu godhee badhaadhinaa miti finfinneen handhuura oromiyaati biyya teenya akki ati immoo faayidaa addaa irraa argachuu qabna jettu biyya tiyyaa miti jechuu jirtaa beeki jalaan siisa rarratana faayidaa addaa ati jettu san biyya tiyyaa miti faayidaa addaa naa kannaa jechuu jirta hin barbaannu faayidaa addaa biyyatti teenya sabaa sablammiin irraa jiraatu oromoonis irraa jiraatu abbummaan ammoo teenya Afrikaa Yuuniyeenii sirra argama. Addunyaa irraa sadeeffaadha. Walgahii garaagaraa gaggeessuudhaan guddinaan bareedinaan waan hojjetamu jiru. Isin tun ammoo tiyyaa miti yoo kayyattu taate fayyaan qabdu jechuudha. Faayidaa addaatiin isirraa barbaade teetii miti jechuudha. Waan keetirraa maali faayidaan addaati barbaadda? Isii tana hunda hubachuu barbaachisa. Bilchina siyaasaa barbaachisa. Yeroo tokko uummanni tokko keessattuu gareen gandaan wal jaartee fi gareen namaaf jecha wal jaarte ta nama aangoomsuuf qabsooytu tun ta gandaa aangoomsuuf qabsooytu tun tooftaan isii gisee hunda ajandaa dhufeerra boochisuudha. Jalli numa haasa'uudha. Akka namaatti ammoo dhaabbattee keessaa laaluu danda'uu qabdaa jechuudha. Lollaan dila biyya kana keessa godhama. Keessattuu Harargee miliyoona meeqan lakkaa'amtu ta abdiileen buqqisee achi geesse. Abdiileen akkami buqqisa jettanii gaafa isinumatti himaa turre abdiileen qaallitti dhaqu ta'a. Uummanni keenya ka buqqees eessa
Finfinnee bakka lafa fadhanii qubachiisuu ta'anii kunoo qubachiisan. Lafti teenyaami Finfinneen teenyaami qubachiisan moo qubachiisan. Warra immoo gaafa lafti teenya Finfinneetti uummata keenya Harargeedhaa ka buqqee kana Somaaleerraa buqqee Finfinnee qubachiisuu deemu Finfinneen qubachiisinaa jedhu jala deemtee ati irra laayikii godhu jirta. Ati isaanii hojii qabsaa'u jirta. Warra Finfinnee uummanni buqqee ka Somaaleerraa dhufe Harargee kun qubachuun qabu uummanni kun jee qabsaa'aa ture kanuti wal irra qabsaa'aa ture kanuti laayif walirra dalagaa turre sanirratti arraa ati imma deeggaraa sanii taate. Isaan san deeggaruu jirta. Angulla mind as jira wanni hundi mind irra jira. Trust yourself ifitti amani waan ejjattee irraa garangaleen kutannoo qabaadhu murannoo qabaadhu badhaadhinni wanni injifachaa jiruuf bartanaaf hin dagdaaku badhaadhinni chaalenjiitti dhuftu hunda irraa barachaati if dura tarkaanfata. Yeroo hunda tanaaf injifachaa deema uummanni bar laaleetti badhaadhina kana helluma uummanni Harargeedhaa Dooktar Abiyyiif taphatu yoo laalte helluma uummanni Harargeedhaa badhaadhinaaf jedhu yoo laalte helluma uummanni hoggantoota keenya faarsuudhaaf jaan yoo laalte imimmaan isirraa jechuu dirree kana keessa teesse dubbiin lafarra jirti isiniin hin jenne amma dura dubbiin qilleensarra hin jirtu. Dubbiin ka jirtu lafarraa tanaaf badhaadhinni injifachaa jira. Ammallee duulana filadhaa kanarratti keessattuu Finfinnee irratti uummanni keenya ka Oromoodha. Sabaa sablammii fi maxxansee galmeessisiisee kaardii fudhachiisee akka badhaadhinaa darbu taasisuu qabna. Qabsoon teenya ta duraa ka jirtu Masaraan qabsoon teenya ta lamadaa ka jirtu Finfinneerra. Kutannoo nu barbaachisa. Murannoo feesisa. Uummata sabaa sablammii hammachuu feesisa. Obbolummaa agarsiisuu danda'u qabda. Finfinneen akkasiin arrallee ilmaan keetiin hoogganamuu dandeessi jechuudha. Filannoon kun filannoo dimokiraatawaa. Lakkii Finfinnee irraa Oromoon bulchuu qabdu jara biraa bulchuu qaba jechaa warra deeggaru gizee arra deeggartan gizeen argu nan dhukkubsadha jechuudha. Nan dhukkubsadha. Maaluma ta'e namni kiyya ka jettu irra geessaa jechuudha. Sheenaadhaaf hin hojjetina. Seenaadhaaf hojjedha. Sheenaan gaabbii qofa qabdi. Arra warri akka dalage, warri hidhame, warri waan adda addaa keessa gale, sheenaadha jira. Nu gaafadha. Sheena jiran. Nuti ka qabsooynu seenaadhaaf dalagaa malee sheenaadhaaf hin hojjetina. Namni sheenaaf hojjetu firii bu'aa hojii isaa hin argu. Seenaadhaaf yoo hojjette immoo ati dabartullee maqaan keenyaaf. Tanaaf badhaadhinni mul'ata biyya tana ceesisee badhaadhina dhugaa fiduudhaan uummata keenya gidiraa keessaa hiyyummaa keessaa baasuudhaaf hojjetu akka ta'e hundi keessanuu ni beektan qalbiidhatti. Kaan amma namni maal naan jaaf deemee ituma laayikii godha. Kaan namni maal dillimma alaa akkanatti keessaa warri karaa biyya alaa amma aktiivistoota eega haajii kiyya hidhame booda aktiivistoota ta'an kun irra guddaan isaanii warra biyya kana dhufee iskaaylaayitii faa sharaatan faa maal faa keessa jiraatee shuguxii faa gurguratee deeme. Lafa fida, mana fida, maal fida. Aboodhaaf Oromoon hin jijjiiramne dafaan akkana warra bololli isaanii faayidaa dhuunfaa irratti rarra'e ka faayidaa uummataa irratti rarra'in ta'uu mootummaan gartee tidiste malee bakka itti dhabaniiti miti bar aangoon bashbash taayitaan bashbash yoom dhabamte taayitaa miti rakkoon amanamummaa namni dhufeetuma torbaanitti dachiin bakka tanaa aanaa kan namtu jee barreeffata kaayoon inni dhufeef lafaa jechuudha. Cehee dhufeetuma hatattamaan manni kaayoon isaa manaa jechuudha. Cahaa dhufeetuma bakka tanaan akka naa jaati wanni inni dhufeef faayidaa dhuunfaati jechuudha. Bololtu. Warri asichi deebite tun hundi afuuftuu bololtuudha.
beeloftuu lafa, beeloftuu mana, beeloftuu maallaqa, beeloftuu mootummaan callistee laalteeti jara kana nama akkana bololu yoo aangoo sitti kanne yoo maallaqaa sitti kanne yoo ummataa soggoni jedhanii kun xulub godhee deema namni irra guddaan tanatti asii hundisi guyya tokko yoo rabbi jee maaliif amma naaf hin ayyamamuu fi gizee takka amma bakkumaan itti hojjechuu jirru tunu rakkoo nu taate. Islaama akka durtee abaluu jeetiin takka saaxilee takkatti ummataaf beeksisee fixa. Takkatti. Amma immoo waan nu qabuu jira, waan nu dhorkuu jira. Isiisan sirriitti beekuu barbaachisa. Keessaa alaa wal cinaa dhaabbachuu barbaachisa. Finfinneen ilmaan Oromooti qabsoo irra godhuu qabna, ummata kakaasuu qabna, Guraagee qabachuu qabna, Somaalee qabachuu qabna, Amaaraa qabachuu qabna, Beenshaangul qabachuu qabna, sabaa sablammii hunda qabannee filmaata kana injifannoon xumuruu qabna. Nuti aadaan teenya guddifachaa qabdi, aadaan teenya haammachuu qabdi. Isii tan hunda walitti deebisnee injifannoo teenya milkeessuu dandeenya. Badhaadhina malee humaan jiru. Hin jiru. Warri immoo urmii isaanii guutuu Amaaraa wajji qabsaawaa bahee fi wayyaanee wajji qabsaawaa baheetu har'a amma Amaaraa wajjiinii fi wayyaanee wajjiin haareetti qabsooyne bar urmii guutuu dardarummaa irraa kaasanii hanga dulloomanitti wayyaanee fi Amaaraan lolaa turaniiti amma immoo isaanii wajjiin qabsoo. Maaliif amma Oromoo seene gama sira bakka ummata kana jala deemuun feesisu wanni isaan dubbatan kijiba ta'u wanni isaan dalagan soba ta'u hujiin isaanii akka walitti hin deemne afaanii fi gochi isaanii akka waliin simne laaltee gartee jalaa dhaabbachuu danda'u qabdaa jechuudha. Jalaa dhaabbiitiin teenya hunda. Infaaktu nundi akka tokko yaaduu hin qabnu. Nundi karaa tokko yaaduu hin qabnu. Nundi akka tokko yaaduu hin dandeenyu. Akkanumaa hojii rakkoonni jirti bara. Kaammallee barnu keessa dhokatee shaneef dalaguus numa jira bara ni beeknaa bara. Naannoo hunda keessatti aanaa godina bakka hunda keessa kaammallee dhokatee shaneefis juntaafis dalaguu barbaaduu fi dalaguuf hojjetu kan badhaadhina kuffisuuf carraaqu kan aangoo badhaadhina irra taa'u kan arrabni isaa ganama badhaadhina haasa'u galgala shanee haasa'u galgala warra kaafaa haasa'u nu keessaas numa jiranii innaa qaalla ni beeknaa ni jiran maaliif tabaroon isaanii humaa kan finne maqaa beeknuuf itti dhiisna humaan fiddu waan harkaa qabnu beeknaa jechuudha ummata harkaa qabna. Waan nu jaalate beekna. Rabbii fi ummataan nu jaalate. Rabbii fi ummataan nu jaalate. Aangoo rabbiin isin hin jaalanne abbaan fadhe isin kennuu hin danda'u. Yoo ummanni isin hin jaalanne abbaan fadhe isin kennuu hin danda'u. Aangoo kana makka nu rabbuma. Rabbii gaditti ummatuma. Waa lameen nu jaalate beeknaa jechuudha. Rabbiis nu jaalate, ummannis nu jaalate. Ummanni keenya nu dhaga'u jira. Gorsa fudhachuu jira. Irraa dhaabbachuu jira. Saaxiluu jira. Qabuu jira. Ari'uu jira amma. Reeb. Laal dhageeffachuu. Irraa dhaabbachuu. Ce'ee qabuu. Saaxiluu. Ce'ee qabuu. Amma immoo reebuu. Dugugee baasuu jechuuf keessa. Uummanni gizee barate kana edukeeshina feesisa. Uummata hubannoo ol dabaluufi feesisaa jechuudha. Warri maallaqaaf goofandiidhaaf carraaqu. Warri Geetaachoo Asaffaarraa doolaara fudhachuuf carraaqu. Warri Wayyaanee irraa maallaqa fudhachuuf carraaqu. Warri nama fi aangoo qabachiisuuf carraaqu. Qabsoon gosaa akka hin jirre. Qabsoon gandaa akka hin jirre. Qabsoon garee akka hin jirre. Qabsoon jirtu tasabaatii fi tabiyyaa qofa akka taate uummanni keenya gizee bare taa'ee ilaala. Oguu televizyiina irra dhiyaatanii immoo jarri waa xinxaalla jedhanii xinxaaltota jedhan kun taa'e kuneessa tana jirtani uummanni akkasitti isin adda baasata. Waan gaarii godhaa jirtanii jechuudha. Waan nuti ittiin dura ta'e isin godhuutu uummata dammeessaa jira. Ta'e isin godhaa jirtan. Akkasitti gizee alaabaa qabattanii Wayyaaneetii wajjin wal cinaa dhaabbattanii daawwan abiyyi jettan san waan gaarii gootanii uummanni kaasanii fi uummanni taa'e hay ijoolluma teenyaatu nuti akkas jettu sun uummanni akkasitti dammeessitan jechuudha. Nu dalaguu jirtanii jechuudha haqa baasuudhaaf. Uummanni keenya ammaa haqa sallaaleeti. Daabootu wanti duraanuu
afaanin nu fakkaatte malee keessi keenyaa miti laallachaa sirboo jechuun uummanni achitti dagalee jechuudha. Achitti dagalee dandeessu jechuudha. Badhaadhinni filamuu itti fufa. Dulli na filadhaa kun guutuu Oromiyaa keessatti torbaan as deemu kana guutuu itti fufa bakka jirru hundarraa gabaasa haala jiruu fi kana hunda duula na filadhaa kana irratti isiniif gaggeessina yaa akka beeytanitti anillee dorgomaatiin jira alhamdulillah ummata kiyyaa fi biyya tiyya tajaajiluudhaaf ifilamna tajaajillaas ummata keenyaaf waan ummata keenyaaf hojjennu irratti silaa ka dorgomuu barbaadan hundi dhuftanii dorgomtanii gaarii ture yaa isinitti horraate umaatii miti bara shanan dhufu hin sodaatina aizo bara shanan dhufu yaa dammaqee jalaa deebi'a kan dammaqin ammoo akka gaariitti waan dhangala'aa kana fudhu booyuudhaaf jechuudha amata shanan dhufu alamu'aa booyuudhaaf juuntaadhaa wajjin jechuudha ummanni keenya immoo biyya keessaa hiyyummaa irraa bahee ka mana goojjoo qabu mana qorqorroo qabu mana sagaraa shaawara waa hunda qabu naggadachuu barbaadu alarraa naggadurraa mana naggadu manarraa ammaas karaa fooqitti tarkaanfachuu ummanni keenya jireenya isaanii qusannaa maatiitiin wal barate baankii irraa waa fudhatee dalagachuudhaan carraaqachuudhaan ummanni keenya waan isaa haqa isaa irratti abbaatee bilisummaan tana qabdi edaa jee dhandhamuu waan eegale tana itti fufsiisuudhaan ummanni keenya badhaadhina akka dhandhamu badhaadhina maatii akka dhandhamu ni taasisnaa jechuudha. Kana keessatti dargaggoota if booda deebine kan murannoo qaban kan kutannoo qaban kan ejjennoo qaban kan naamusa qabanii jira jechuudha. Dargaggoonni immoo Oromiyaa keessatti bakkayyuu keessa jiran kun akkanatti akka firitti ol yaa'an kun hundinuu abbaa biyya tanaati. Daandii isaan garsiisna malee boru biitii tun tasaaniiti. Abiyyi Zalaalam irran taa'u. Obbo Shimallis Zalaalam irran taa'u pirezidantiin keenya. Obbo Fiqaaduun Zalaalam irran taa'u. Obbo Taayyeen Zalaalam irran taa'u. Nuti Zalaalam irran taa'u. Hundi kun hundinuu ijoollee jajjabduun jalaa ol dhuftee tun haqa qaalamtee haqa qaala gaariidhaan duskannoo gaariidhaan leenjii gaariidhaan guddachaa dhufte boruma saraa keessa akka rabbi jedheetu achitti argamaa jechuudha. Ijoolluma tana keessa uunawus eenyu beeka sanirra dalayna jechuudha. Jenereeshina irraa gara jenereeshina badhaadhinni kana kanaaf badhaadhinni kan dargaggootaati jenna. Maaliif manguddoon tun qabsoo bara 60 deemti. Qabsoo bara 60 an duraaniin jeebar yoo yaadattan gaafa Jawaar Mohammad Hajibutaan kiyya akkasitti if wallaalee ay girrisaa kana amantee if hin kasaarinii please taay waan harka sii dhawaatan ilaaltee if hin dogoggorsiisin harka gisee hedduu sii dhawan sodaan hogguu takka ammaas maqaan keessamitti ol kutee sodaan nali gaddeebuu jira eeggachuu danda'u qabdaa jechuudha bakka irra dhaabbachuu qabdu bakka irratti eeggachuu qabdu beekuu qabdaa jechuudha yoo nama siyaasaa taate yookaan ammoo harka sii dhawuun tun farshoo si taatee si macheessitee fonqol si goosisti jechuudha jakkan taane hojjechuu keessa si nayiixi jechuudha shiran taane maali bololli aangoodhaa kun bada aangoo hedduu fadhuun aangoo fadhuun gaarii aangoo jaaladha aangoo jibbaa jechuutti jiru ammoo aangoo gujaalattu obboleessa ajjeeseetiin aangoo qabadhaan san diinummaan no obboleessa kiyyarra yaada bareedaan qaba ka ummata kiyyaa fayyadu yaanni bareedaaniin ani obboleessa kiyyarra qabu kanaaniin obboleessa kiyya caalaa na filadhaa jettee ummata dura dhiyaadhu tun bareeddu ummanni addaan laallatee si filata lakkii isaa miti ka bulchuu qabu anaa bulchuu qaba inni hubbuu qabaa jetteetuma fuutee amaareessite fuutee tigroomsite fuutee maqaarra dhoofte faltiirra dhoofte waa hundarra dhooftu tun guyyaa eeggata malee trust miniin arkeemi deebitee sirra dhoobamti ta'isarra maaliif dhugaan inni qabu suutatti qushaashaatirra keesse tana irraa dhiqaa deema jechuudha. Dhugaan badhaadhinaa baramma qulqullaawaa badhaadhinni baramma shitto urga ililli magariisa bareedina akkasumas jiraame badhaadhinni fokkinni badhaadhina bira jiru wannummaan hundi qusannaa laal beekumsa magariisa urgaa bareedduu mana bareedaa barnoota carraaqata daandii wahuma hundaanuu ilaalte karaa hundaanuu badhaadhinni mul'anni isaa kan dhalootatti dabru kan tolu ta'uusaa laaltee gartaa jechuudha. Laaltee garta
sitti muu feesisu ati qalbii qabaannaan ni garta akkasi beeku nama feesisaa kanaaf isiisan irratti cimanii hojjechuun barbaachisaadha kanaafuu warri Finfinnee keessa jirtan duula na filadhaa kana adda kantiibaa teenya adda adda cinaa dhaabachuudhaan sabaa sablammii kakaasuudhaan sabaa sablammii hojii hariiroo uummachuudhaan uummata jaalachuudhaan beeku Finfinneen tunnuuf ijoo siyaasaa teenyaati ija siyaasaa teenyaati galma siyaasaa teenyaati Finfinneen isii tana beeknee uummata filmaata irratti akka argamanii fi filannoo akka filatan taasisuun bareeda kazaa batarrafa uummata Finfinneetii fi jiraattota Finfinnee hundi walqixxummaadhaan laaluu qabnaa jechuudha bilisoomnee aangoon teenyaa faraqaan teenyaa numaatu akka kalee juuntaadhaatti waa hunda naggatachuu qabaan hin jirtu badhaadhina bira no hin jirtu maaliif osoo kakalee san sirrii ta'e kaarraa kun hin dhalatu kakalee san sirrii ta'uu dhabuutu kaarraa kana fiti saniifuu eega kakalee sirrii ta'uu dhabuu beekne arra deebinee waan sirrii ta'uu dhabuu beeknee qabsoofnee san deebinee arra namarratti godhuun boru qabsaa biraan nurratti uumti bu'aan nu qabdu tanaaf dhiifama sabaa sablammii hunda jaalachuu ummanni hundi haa dalagatu ummanni hundi haa deemu akka bal'ina isaatti haa carraaqatu oromoonis qixa isiitii fi isii fakkaatu qixa isiitti fayyadamoo taanaan gaadhanuuf oromiyaan qixuma siitti yoo fayyadamoo taate ummanni keenya kun beela'een bulu deeqqifachaa bula xiqquma shakkiin tatana qixuma siitti fayyadamoo ta'a maaliif duraan bajannii gudufe samiirra kuta akka dhiyootan obbo Taayyee danda'a jedhe haala argamus alumatti hafa kaasii oromiyaa ramadamu qilleensumarra kuta oromiyaan akkanumatti gaaza liqeeffachaatu baganda keessa caa turte malee hin jirtu wanni jiraa jiru arramma waa hunda decision makeriin pirezidantii mootummaa naannoo oromiyaa decision makeriin paartii badhaadhina naannoo oromiyaati obbo Fiqaaduu Tasammaa dhumate oromiyaa keessa qubata kan galchatu abii isaanii waan uummataa tola karoorfatee imaammatee gabaasa isaa dhiyeessaa karoora isaanii dhiyeessaa saniin tasgabbii karaa daandii uumanii sanirratti daleeynaa jechuun hundi simaa baluun qabnu namanu erguu qabnu namanu tanamaan goona jeen ullaluu qabnu waliin loluu ni jirti wal qaceelchuu ni jirti wal barsiisuu ni jirti wal gabagamu ni jirti faayidaa walootiif jechuudha obbolummaa dhugaatiif fayyadamaa ammoo uummata keenya taasisu badhaadhinni tanaaf hojjeta isii tanarra cimanii hojjechuun barbaachisaa tan hunda hubachuu feesisaa jechuudha tanaaf uummanni oromoodhaa keessattuu guutuu oromiyaa irratti injifannoon akka dhuftu shakkii takka hin qabnu Finfinnee irratti handhuura teenya biyya qabsoon teenya itti finiinte lafa qabsoon teenya ammallee itti jirtu kan faayidaan teenya ammallee uummanni keenya guututti biyya san keessatti lafa san keessatti uummanni oromoodhaa bulchuudhaan jaalala sabaa sablammii dagaagsuudhaan obbolummaa dhugaasan dagaagsuudhaan badhaadhina dhugaasan biyya keenya keessa fiduudhaan lafa nagaa lafa jaalalaatii fi biyya bareedduu taasisnee itti fufuudhaaf Finfinnee dhugaadhaan paartiilee badhaadhinaa kan Finfinnee keessa dorgomuu jiran kantiibaa teenyarraa eegallee cinaa dhaabbachuun nurraa eegamaa jechuudha. Taaktik fuultaane hojiilee isaan hojjetan dhaadheessuudhaan waan isaan dalagan beeksisuudhaan warra isaan kanarra bobboo irraa ittisuudhaan haqa qaban isaanii mul'isuudhaan isiisan irratti qabsaa'uunii fi hojjechuun akkaan nu feesisa. Har'aaf eegaan hangana jeenigaa nagaa naatura warri viidiyoo kana dhageeffattan sheer godhaa warra biraan gaa amma booda duula na filadhaatti maqaa jirruuf yaa bobbaarra jirra duula na filadhaa keenya kan hanga gaggeessinutti guyyaatti yoo dandeenye yookaan ammoo guyya lamatti as dachaanee waan jiraa hunda uummata keenya hubachiisuudhaan beeksisuudhaan hanga filannoon kun xumuratu kutannoodhaan akkuma duraan qabsaa'aa turretti qabsaa'uu keenyatti fufna kana keessatti ammoo finxaaleeyyii dhokattee nu keessa jirtuu fi gamanaa gamas jirtu warra shiftootaaf ergaman ka dhokatee nu keessa jiruuf ka gamanaa gamasiis jiru jiraannaan saaxilaa deemuudhaaf hin dirqamna isiisan goona nagaa naatura alla magantaa rabbi na uume isin uume kan guyyaa boruu fuula isaa dhaabbannu jechaan isin jaaladha nagaatti